فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أكسهون بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، الله عز وجل يقول أكجو ربي: فمن أظلم، أنت ظالما أن يدلي قدوقبا ممن كذب على الله، نما خجب رب الرخاير، نما خجب رب الرخاير أن يرجل. Nama kijiba Rabbi irra kaayer, Rabbi je'ee jechuun waan tana Rabbumaa jee, Rabbumaa karaa godhe jechuun, nama kijiba Rabbi irra kaayer, takkaahuu Rabbiin ilmo qaba jechuun, Ciisaa Uzeyri faan ilmaan Rabbii jechuun, nama kijiba Rabbi irra kaayerra, kijibuma Rabbi irra kaayan hunda qabata. Haaraamii fi halaal keessattis, wanni kun halaali, wanni kun haraami namni jee, ka daliila itti hin qabne, waan hadiisaa Quraana keessa hin jirre, akkanumatti kijiba kan Rabbi irra kaayes, Rabbi irra kijiba kaaye numa jedhama beeka. Waa halaaleessuu keessattis yoo adillaa qabaatte malee, yookaan kijiba Rabbi irra keesse halaaleessuu keessattis akkas. Aslii wayi silaa'uu halaali, ka haraam ta'es immoo waan takka haraami jechuun adillaan malee hin ta'u, kijiba Rabbi irra kaa'uu jedhama. Fatwaa takka yoo godhanoo, fatwaa takka yoo goote, fatwaa hadiisaa Quraana keessa hin jirre, akkanuma yaadaa mala keetiin hin godha yoo jette, ka ati mujtahideen tahin, ka ati caaliman tahin, kijiba Rabbi irra kaa'uu jedhama jechuudha. Xullaabni, darasoonni, namni sadarkaa fatwaan gahin hundinuu kijiba Rabbi irra kaa'uu kunoo dilii gurguddaa ofirraa eega. فليحذر طلاب العلم من القول على الله بلا علم. طلاب العلم نا صداتني kijiba Rabbi irra kaayurra ilmiin maletti jechu. Nama kijiba Rabbi irra kaayurra eenyu dilii guddoo qaba jechula. Harajjumatti baan Rabbiin akkana jee bar, Rabbiin akkana jee bar, waan Rabbiin hin jiin hunda jechu. فمن أظلم، eentu ظالم، eenyu dilii guddoo qaba ممن كذب على الله، nama kijiba Rabbi irra kaayerra، Rabbiif ilmoo godhee jechuun ni taha, takkaa'u fatwaa godhee waan hadiisaa Quraana keessa hin jirre jechuun ni taha, waan haraam hin ta'in haraami jechuunis ni taha. Nama sanirra namni irra zaalimaa hin jiru. وكذب بالصدق jammas. وكذب بالصدق، Qur'aana dhugaa ta'e kana kan kijibsiiserra karra jallaanuma jiraaji. وكذب بالصدق، Qur'aana kana isaa dhugaa, Qur'aana dhugaa ta'e kana kan kijibsiiserra kan irra jallaanuma jiraaja. ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا، haasawni haasawa Rabbi irra dhugaa ni jiraaji? Hin jiru. Namni Rabbi irra dhugaa dubbatu hin jiru. Tanaafuu Quraana kana dhuga jechu, dhugaa kana kan kijibsiiserra karra jallaa ni jiraaji? Rabbiin hin jiru jechu. Takkaa وكذب بالصدق، kalimaa لا إله إلا الله kan kijibsiise jechuu ni ta'a. وكذب بالصدق، kalimaa dhugaa taate لا إله إلا الله محمد رسول الله nama kijibsiiserra kan irra jallaa ni jiraaji? Hin jiru jechu. فمن أظلم ممن كذب على الله yoggu jiru kanarra hamaan jiru jechuu. Kan bakka biraatti immoo ومن أظلم ممن منع مساجد الله jechuu ni dhufa. Nama masgida irraa nama dhorkuutu irra jalla nama jirra jechuudha. Bakka biraatti immoo ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. Eenyutu jallaadha? Nama Qur'aanaan gorfamee eegasii ka Qur'aana sunirraa garagalerra kan rahmaani jiraa hin jiru. Falaa munaafaata bayna al-aayaati, idduu aayatoowwanii wal diddaan hin taane, kulliinuu jihaa isaatii ni baana, namayyuu addeelluma isaatiin baana. Jihaa warra kijibuuti, nama kijiba Rabbirra kaayuu irra hama, warra kijibu hunda keessa jecha. Kijibnii fi wali kikijiban akka irra wayyaati, kijibni immoo Rabbirra kaaya, kan rahmaa kana jechu. Warra kijibu keessa ka kijiba Rabbirra kaayu irra hama jechu kana. Warra waa dhorku keessaa hoo nama masjida irraa nama dhorku irra hama jechu kana. Warra garagalu, warra wahirraa garagalu keessaa hoo warra Qur'aana irraa garagalu irra hama jechu kanne malee falaa munaafaata aw falaa mucaaradata bayna al-aayaati, iddoo aayatowwanii wal diddaan hin jiru jechuudha. Akkasi qabattan. Alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin. Alaysa fii jahannama, jahannam keessa hin taaneesa, mathwan lilkaafiriina, qubsumti kaafirtootaa jahannam keessa hin taaneehi. Sa kaafirtoonni jahannam hin qubatanii? Ni qubatan jechu. Alaysa fii jahannama, jahannam hin taane, mathwan lilkaafiriin, Qubsumti kaafirtootaa jahannam keessa hin taane tahuu hin dhabnee tahe. Warri kun hundi kafranii jechu laal. Namni kijiba Rabbirra kaayees kafre. Namni ammallee hoo Qur'aana kijibsiisees kafre. Jahannam keessa hin taane, duuba qubsumti kaafiraa tahuu hin dhabnee tahe jechu. Walladhii jaa'a bissidqi jedha ammas Rabbiin. Walladhii jaa'a, namni dhufe, bissidqi, kalimaa dhugaa, kalimaa laa ilaaha illallaahiitiin kan dhufe jechu. Takkaahuu Qur'aanaan kan dhufe jechu. Wasaddaqa bihii, haala isa dhugoomseen. Haala sidqii san haala dhugoomseen, Qur'aana san haala dhugoomseen. Takkaahuu laa ilaaha illallaahi san haala dhugoomseen jechu. Sidqiin amma sharxii laa ilaaha illallaahiiti jechuu kanna. Walladhii jaa'a bisidqi, namni laa ilaaha illallah je'e, wasaddaqa bihii, laa ilaaha illallaahi sun kan dhuga fudhate, kan dhugoomse jechu. Alcilmu walyaqiinu walikhlaasu walmahabbatu wattasdiiqu jenna. Tasdiiqa saniitu sharxii isiiti. Tasdiiqni sharxii laa ilaaha illallaahiti. Wasaddaqa bihi kanaaf. Salaamu alaikum. وكذب بالصدق، إيه، والذي جاء بالصدق، namni laa ilaaha illallaahi je, wasaddaqa bihi, laa ilaaha illallah sun ka dhugoomse jechu, dhugoomsan malee laa ilaaha illallah naman fayyaddu jechuuf deema. Ulaa'ika humul muttaquuna, isaan warra Rabbi sodaatu ja'ama. Ulaa'ika humul muttaquuna, humul muntafi'uuna bilaa ilaaha illallaahu, bilaa ilaaha illallah, laa ilaaha illallaahi isaantu itti fayyadata jechu. Warri laa ilaaha illallah je'ee qalbiin dhugoomse, isaantu laa ilaaha illallaahi itti fayyadama. Isaanirraahi hulaa jannataa banti. Laa ilaaha illallah maftaa jannataati. Warra dhugoomse irraa hulaa jannataa banti jechu. Gaari. Lahum maa yashaa'uuna akkasii. Hello. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Nagaya nagaya. Akkasi eekuun waan fardii takkaa dhiifama. Walladhii jaa'a bisidqi, inni laa ilaaha illallaan dhufe, wasaddaqa bihi, haala isii dhugoomseen laa ilaaha illallah san jecha, sidqii san, bihiin sidqii sani, kalimaa sani. Ulaa'ika humul muttaquuna, isaan warra Rabbi sodaatu ja'aman. Ulaa'ika humul muntafi'uuna biha, isaanitti fayyadama, isaanirraa hulaa banti jechu. Takka walladhii jaa'a bisidqi, Muhammadiin Qur'aanaan dhufe jechuu ni ta'a. Walladhii, Muhammadiin, jaa'a dhufe, bisidqi, Qur'aana dhugaatiin ka dhufe, takkaa kalimaa laa ilaaha illallaahitiin ka dhufe. Wasaddaqa bihi ka dhugoomsees warra akka Abaa Bakrii kana. Wasaddaqa bihi kan Muhammad dhugoomsees jechu. Muhammadiin Qur'aanaan dhufeefi kan Muhammad sun dhugoomsees jechu. Ulaa'ika humul muttaquuna isaan warra Rabbi sodaatu ja'amanii barii warra milkaa'u jechu. Lahum isaaniif jira maa yashaa'uuna waan fedhanii jiraafi. Cinda Rabbihim Rabbii isaanii biratti waan fedhanii jiraafi. Dhaalika jazaa'ul muhsiniina Dhaalika ja'a Rabbiin. Dhaalika waan fedhan argachuun kuni jazaa'ul muhsiniina galata warra Rabbi gabbareeti, galata warra toltuu dalageeti, galata warra toltuu hojjateeti. Lahum isaaniif jira maa yashaa'uuna waan fedhanii jiraafi cinda Rabbihim Rabbii isaanii biratti dhaalika jazaa'ul muhsiniina galata warra Rabbi gabbaruutii ja. Liyukaffira Allaahu canhum jaa Rabbiin wanni galata isaanii galchuuf galata gaarii san. Liyukaffira Allaahu akka Rabbiin irraa sattaruufi. Liyukaffira Allaahu canhum akka Rabbiin irraa buusuufi. Akka irraa sattaree irraa dhooysuufi. Aswa'a alladhii camiluu fokkottuu waan dalaganii fofokkottuu dalagaa isaanii irra fokkottuu dalagaa isaanii akka irraa sattaruufi. Haaya irra fokkottuu hogu sattare tarra xiqqoo gaafii hun qabdu jejjaaniini. Irra hamtuu hogu namarraa buuse xixiqqoon gaafii hun qabdu jechula. Aswa'a alladhii camiluu takkaahuu aswa'a alladhii camiluu hamtuu waan dalaganii umenna irra hamtuu dhiifne. Aswa'a alladhii camiluu hamtuu waan dalaganii irraayi sattarra. Wayajziyahum galata galchaaf Rabbi ajrahum galata isaanii ni galchaafi. Bi'ahsani alladhii kaanuu yacmaluuna. Irra gaarii waan dalaganii irratti galata galchaafi. Akkana jechuun leysa alaa baabihi jedhanii gaggaarii hujii isaanii irra galata galchaafi jechuma. Gaarii hunda irra galata ni galchaa. Alaysa Allaahu sa Rabbiin hin taane bikaafin abdahu gabricha isaa Muhammadiif gayaa hin taane. Wayukawwifuunaka eekkasi miidhaa kaafiraa irraa Rabbii sii gayaami jechuudha. Alaysa Allaahu sa Rabbiin hin taane bikaafin gayaa hin taane abdahu gabricha isaa Muhammadiif gayaa hin taaneehi miidhaa kuffaaraa irraa hamtuu isaanii irraa si tiysee Rabbiin siin gahu siif gahe jechuudha. Wayukawwifuunaka jarri si sodaachisan yaa Muhammadow billadhiina min duunihi Warreen Rabbii gadi gabbaramu kanaan si sodaachisanii fufa fuutaa taa immoo siin jedhan. Taa immoo fufa fuuta. Taa immoo wanni teenya tun si maraachiti. Taa immoo horii si jalaa fixuuf teeysi. Taa immoo ilmaanii haskaa si jalaa fixxi. Akkana jedhanii si sodaachisaniin. Taa immoo aboluun tokkoo akkana tuttuqee miila dhabe. Aboluun tokkoo akkana tuqee harka dhabe. Aboluu tokkoos akkana ta'e akkana jee ija dhabe. Taa immoo fufaasiitiin si tuqa. Akkana jedhanii nama sodaachisan kaa ammaa unuma jiraa rakkisan. Haay ati mucaa. Haay dhadhaa addaanuu ibidda bu'e hin ta'inii taa immoo ni beeyta. Awliyaan si beeysaa taa akkana siin jedha. Alaysa Allahu bikaafin abdahu gabricha isaatii Rabbiin hin jiruu awliyaan si beeysa awliyaan si mukaa dhagaan taabonni si beeysuu danda'a waa alaysa Allahu sa Rabbiin hin taane bikaafin abdahu gabricha isaa Muhammadiif gayaa hin taane hamtuu kaafiraa sanirra ni gaye jecha wayukawwifuunaka si sodaachisan yaa Muhammadow Billadiina min duunihii warreen Rabbii gaditti gabbaramu kanaani si sodaachisanii hamtuu isaanii hamtuu isaa hamtuun si tuyxi jedhanii ka fufa fuutaa taa isin jedhan. Waman yudlilillaahu namni Rabbiin jallise famaa lahu min haad namni isa qajeelchu waan jiru nama Rabbi jallise abbaan fedhe waan qajeelchu nama Rabbiin jallise namni qajeelchu hin jiru jedha. Waman yahdillaahu namni Rabbiin qajeelche famaa lahu min mudillin namni jallisu hin jiru la. Ka Rabbi jallisees namni qajeelchu hin jiru, ka Rabbi qajeelchees namni jallisu hin jiru. Alaysa Allaahu sa Rabbiin hin taane bi'aziizin jabaa hin taane dhintiqaami saahiba haluu bahatiinsaa hin taane nama qaalii isaa dideerraa Rabbiin haluun bahu ni baha jechuudha. Waman yahdillaahu namni Rabbiin qajeelche famaa lahu min mudil namni jallisu hin jiru. Alaysa Allaahu isa Rabbiin hin taane bi'aziizin jabaan taane injifataa namuu isan injifanne. Alladhii laa yughaalibuhu shay'un wa laa yudaafi'u an muraadihi. Muraada waan inni fedhe dalaguurraa abbummaan fedhe keessa hin deebifne jechuudha. Abbaan fedhe muraada isaarraa oolchuu hin danda'u Rabbi jechuudha. Injifataa inni abbuma fedhe dhukketti kaasa jechuudha. Abbummaan fedhe kan Rabbi dhukkee kaasuu danda'u tokko hin jiru jechuudha. Waraannummaan fedhe, nukureelli fedhe kan Rabbi sodaachisu, kan Rabbi miidhuu danda'u, kan Rabbi injifachiisu tokko numa hin jirre beekaa jechuudha. Inni dhukkee kaasuu malee namni dhukkee nama kaasuu malee namni dhukkee itti kaasu hin jiru jechuudha. Injifachuu malee hin injifatamu. Zintiqaami saahiba haluu bahatiinsaati. Halu baha nama qaalii isaa dideerraa jechuudha. Halu baha warra isa arrabserraa. Halu baha warra kijiba irra kaayerra. Rabbiin ilmo qaba faa je'e, shariika qaba je'ee warra kijiba Rabbirra kaaye kana halurraa bahuu jiraata jechu bo. Duuba hoo? ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. Akkana ولئن سألتهم yoo isaan gaafatte, yaa ergamaa kiyya Muhammadoo, jara kuffaaraa kana yooniif gaafatte, من خلق السماوات والأرض eenyu dachii samii uume jettee yoo gaafatte, dachii samii tana eentu uume, dachii samii tana eentu uume, dachii samii tana eenyu uume jettee yoo gaafatte, warruma si sodaachisu sanuu ka fufa fuuta, taabonni keenya kun si miidhuu dandeeni warra jedhu san yoo gaafatte, isa dachii fi samii tana yoo eenyu uume gaame yoo jetteen, ليقولن ni ja'anii bar الله Allah siin ja'anii, rabbumaa uume siin ja'an. Duuba Rabbii dachii samii uume waa nama godha malee makluuqaan waa nama godhaa jiinii ja'a bar. Fufa fuuta, fufa fuuta, hokko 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 kii hokko naa sodaachiftan kana, hok hok hokko si tokko hokkoon tun si nyaatti, hokkoon mee hokkoo kii faana nyaattu kun hojii hin ja'a bar. Ajaa'iba! Hokkoo kii teessaniin mee hokkoo yoo na nyaatte mee as gadhiisaa jiinii. Wallahi awliyaa keessan kan hiitanii haadaan narraa hiitanii teessaniin sun haadarraa hiikaanatti as gadhiisaa mee jii mee waa tarte jechuudha. Ajaa'iba! Wanta kan tartu haa waan ijoolleen sodaachisanii jiini laal hokkoo jeeni ijoollee, laal hokkoo Maamad, Maamad, hokkoo si jala dhufte, hokkoo laal hokkoo si jiniin jetta, hokkoo si jiniin hokkoo si nyaatettee bareedaa akkuma nama hokkoo siin jedhuuti. Maal si godhanii? Kadachiisamii uumee jira, isumaa waa nama godha malee qubbii qabrii keessaa ol ba'ee si nyaataa hokkoo qiixeessanii yoo hokkoon na nyaatte haala nyaattu gadhiisaa jii akkana jechuudha. Aboo, quraanni waan akka namaa bayaansi, wallahi ajaa'iba! Hok hok jedhanii bar, hok hok si ويخوفونك bar, hok hok jechuma suni hokkoon si dhufte eeggadhu si nyaatti. Ajaa'ib! Maali wanni isaan hokkoo si nyaata jettu? Waan xixiqqashoo takkaa bar, waan homaa keessa hin jirre, ololee fa'a tan namaa waan ciniinne tana tan hiikuu si si dheessitu kana laal hokkoo. Namuu akkasuma isin guddisanii misa ee qaagaa dira maame maamat maama laal hokkoo tana maqaan gaafa dura ajaa'iba. Wanni kaafirtoonni siin jaanii sanumaa beeku. Ajaa'iba wallahi! ولئن سألتهم yoo gaafatte jara kana, من خلق السماوات والأرض eenyu dachi samii uume jettee yoo gaafatte, ليقولن الله Allah qofa siin jedhanii. Duuba eegaa Allah qofa taate makluuqa irraa maaliin sodaadhaa? Hawaa uumu eegaa Allah ta'e, ah, wanni tun miidhaa fiduu dandeessi, wanni tun fufaa na fiduu dandeessi, fayyaa na dhorkuu dandeeni, ilmaan horii na jalaa fixuu dandeeni, kadechi samii uumeen waa nama godha moo? Makhluuqaan waa nama godha jiini kanuma dachii samii uume santu waa nama godha jiin jechuudha. Qul jii yaa Muhammadoo afara'aytum mee naa odeeysa maa tad'uuna min duunillaahi waani Rabbii gadi yaammattan kanarraa mee odeeysaa mee hayye in araadanii Allaahu yoo Rabbi na fedhe bidurrin miidhaa takkaan yoo Rabbiin na fedhe hal hunna sa isaan kun tahanii Kaashifaatu durrihi, miidhaa sun kan narraa deemsisan ni tahani? Amma yoo Rabbi dhukkuba na fide amma dhukkuba narraa fuudhani? Taabonni isin gabbartan kun jiin je. Aw araadanii birahmatin, takkaa yoo Rabbiin naa rahmatuu fedhee naa toluu fedhe, hal hunna sa wanni isin gabbartan kun ni tahani? Mumsikaatu rahmatihi, tola Rabbii narraa qabachuu ni dandayanii jeeni bar. Narraa qabuu dandeeysi? Hin dandeeysu jechuu bar. Amma yoo dhugaa taatee Rabbiin dhukkuba na fide dhukkuba narraa fuudhuu dandeessi himu kaa dhagaan isin gabbartan. Amma yoo dhugaa taate ammas yoo Rabbi horii fi rizqii aafiyaa naa kannuu fedhe amma jarri keessan kun narraa deebisuu manuma dandeenii jiini hin dandeen jiin. Qul hasbiya Allah an Rabbiin naa gaya gaa kunoo hamtuu isaanii irraayi hokkooqii teessanii hokkoon hokkooqii teessanii mee hokkoo jenna nyaatti na gadhiisaa jiinii yaa. Hasbiyallaahu Rabbiin gayaa kiyya hamtuu teessan hundarraa Rabbiin naa gaya ji'ini Alayhi yatawakkalul mutawakkiluuna Alayhi Rabbuma qofarratti yatawakkalul mutawakkiluun warri irkatu haa irkatuuhi namni irkatu Rabbuma qofarratti haa irkatuuhi waan biraarratti hin irkatinii jechula. Alayhi yatawakkalul mutawakkiluun warri hirkatu Rabbuma qofa irratti haa hirkatuuhi jechuudha. Qul ji yaa Muhammadoo yaa qawmi yaa gosa too i'maluu dalagaa je'iin alaa makaanatikum akkaatumatti jirtanitti dalagaa jiin shirkii kufrii teessan itti fufadhaa jiin eega itti himtee itti himtee si didani shirkii kufrii teessan itti fufaa gaa jiinii jaaba. Haaya! Qul jii yaa Muhammadoow yaa qawmi gosa too lammii too i'maluu dalaga alaa makaanatikum akkaatuma keessan irra dalaga akkumatti jirtani shirkii itti fufaa jiin innii caamilun an dalagaadha anis karaa kiyyaan itti fufa an toohida kiyyan dhiisu ittiin fufa isinis karaa keessan itti fufadhaa ji'iinii dandeeysaniis karaamaa teessan nan gadhiisaa ji'iinii anis toohida kiyya irraan sossobu jiin. Hin sosso'in. Hamma fedhe yoo si sodaachisan hin sodaatin. Toohiida kan kee ittuma fufi. Ittillee wareegamtu itti wareegami malee jechuu bara. Inni caamilun anis dalagaadha karaa kiyya. Fasawfa ta'lamuuna gana beekuu teeysan jiini. Man ya'tiihi cadaabun yukhziihi. Nama cadaabni xiqqeeysaan itti dhufu gana beekuu teeysan. Ana moo isini gana beekuu teeysanii nama qaxxaamuha, nama yakka keeysa jiru, nama badii balleeysaa keeysa jiru, ana moo isinii gana beekuu teeysan jiin jechu. Ana kan Rabbi qofa gabbaree badii keeysa jira moo isin ka taaboota sanama mukaa dhagaa namaa jinnii Rabbii gadi gabbareetu yakka keeysa jira gana beekuu jiraattanii hogguu azaabni dhufe kaa. Fasawfa ta'lamuuna gana beekuu teeysan man ya'tiihi nama isa dhufu cadaabun yukhziihi cadaabni xiqqeeysaa ta'e katti dhufu wayaxillu calayhi cadaabun muqiim cadaabni zalaalam karra qubatu ganaadha beekuu jiraattanii nuyi moo isini nama cadaabni zalaalam itti qubatu gana beekuu jiraattan je'iini Gana beekuu jiraattan je'iini ganaa keessan beekuu teessan je'iini. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. Akkana. Innaa anzalnaa alayka alkitaaba nu kitaaba sirra buufne yaa Muhammadoo linnaasi biyyaa jecha sirra buufne biyya geeysiifi sirra buufne akka biyyaan fayyadduufi sirra buufne bilhaqqi dhugumaani buufne hanjamaami kijibaami dhugaani sirra buufne atiif biraan baafne. Faman ihtadaa namni qur'aana kana qabatee qajeele falinafsihi dantuma isaatiifi qajeele waman dalla ka jallate hoo fainnamaa yadillu calayhaa qixaanni jallachuu sanii isumarra deebi'a jechu ka jallate ifuma waa godhe jechu. Wamaa anta calayhim biwakiil, ati isaan irratti hin taane yaa Muhammadoow, biwakiilin jechuun wabii isaanii hin taane, ati bakka isaanii qixaaxamaa hin taane, ati ittuma himi warri qixaaxamuun isaanii maan si dhibee miti. Ka qixaaxamu si yaa an sitti hime, waan Rabbi itti himiin ji'iin sitti hime. Ka qixaaxamu si yoo qaceelu baatte dantaan teeti ka duuba maal ol taami ji'iinii namichi hogguu da'awaa itti goote marshoo tiyya hin dhiisu hono sin naa beeka maallaqa keetiniin bitadhe ka je'e. Hoggu lola yaa obboleessa wanni loltuuf hin jirtu. Qixaanni immoo farshoo tanaa booda suma miidhaafiin sitti hime. Ee kaa wanni na gootu hin jirtu ofirraa qabbaneeffadhu taragaagga'i jii. Taragaagga'i jii. Taragaagga'i jii himmee jaabar. Ajaa'iba. Wamaa anta alayhim biwakiil ati bakka isaanii qixaaxamaa hin taane ka qixaaxamu isa. Hawwan bakka keetiin waa qixaaxamaa mi ka qixaaxamu sii ka dantaan teeti jiin itti himii jaaba. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Way Qur'aanni Rabbiin uma mi'aawa. Allaahu Rabbal Aalamiinaan yatawaffal anfusa ruuhee teeysan ka fuudhuu barii. Rabbumaan ruuhee teeysan baasa. Allaahu yatawaffal anfusa hiina mawtihaa qaaxaroon si yoggu geeyse Rabbumaan ruuhee teeysan baasa. Rabbumaan ruuhee teeysan baasa. Rabbumaan ruuhee nama baasa. Ilmi namaa ruuhee isin hin baasu maa sodaachaa ooltan jechuudha. Maa tawhiida himuu sodaata? Allahu yatawaffa al-anfusa kan ruuhee nama baasu Allaha qofa. Hiina mawtihaa gizee duuti sii geeyse baqqaa isuma qofaa isin baasu ruuhee teessan jechuudha. Allahu yatawaffa al-anfusa jaasitti. Bakka biraatti walaw taraa إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم ملائكة فودha jechuu garsiisa. قل يتوفاكم ملك الموت ملك الموت ruuhee teessan fuudha jedha. Tawaffathu rusulunaa jedha bakka biraatti ergoowwan keenya isa fuuti jedha. Rusulunaa gu jedhu jamciidha hoddu. Rusultoota keenya ergoowwan keenya isin fuudha jedha. Bakka takkatti immoo ayyee yatawaffaakum malakul mawti malakul mawti ruuhee teessan fuudha jedha. Tokkumaa isin fuudha jedha. Asitti immoo namayyuu dhiiseetuma Rabbiin anumaatu isin fuudhaa'uu jedha. Falaa munaafaata beeynal aayaati. Aayanni sadeen wal diddaa hin qabu jennaani. Fallaahu azza wa jalla ya'muru Rabbiin ni ajaja. Ruuhee gabrootaa fuudhutti ajaja. Namni fuudhutti ajaje kuma waan fuudheeti. Tanaafi Rabbiin kan ruuhee teessan fuudhuu bar itti ajajuudhaan jenna. Bi'amrii amrii isaatiin itti ammaruudhaani ruuhee fuudha jechuuf fassarra. Gaari. Malakul mawtii fuudhaan akkasuma malakul mawtii fuudha. Azraa'il jaamee yaamamuun hin dhufne. Qul yatawaffaakum malakul mawti. Maqummaan isaatuu malakul mawtiidha. Malakul mawtii fuudhe. Rusulunaa ka jedhu heddu ka jedhu sun ammoo malakul mawtii suni gargaarsoota qaba. Ruuhee warra jannataa warratti kannu qaba. Ruuhee warra ibiddaa warratti kannu qaba. Haaya sun laaleeti tawaffatuhu rusulunaa jee malee hayyee ka fuudhu immoo haqiiqatanitti malakul mawtuma jenneeni. Fallaahu azza wa jalla Rabbiin itti ammara. Itti ammaruma kanaaf itti irkise. Allaahu Rabbiin yatawaffal anfusa ka ruuhee teeysan fuudhuu bar hiina mawtihaa gizee du'a isii wallatii lam tamut isiin du'inillee Rabbiin ni fuudha wallatii lam tamut isiin du'inillee isii du'a guddoon du'inillee ni fuudha fii manaamihaa hirriiba isii keeysan ni fuudha isiin du'iniis ni fuudha Rabbiin fii manaamihaa hirriiba isii keeysan fuudha hirriiba keeysatti ruuhee teeysan hunda ni fuudha Rabbiin. Namuu hogguu rafe ruuheen isaa fuudhamte jechuudha. Ee ruuheen isaa fuudhamte keessa. Ruuhee tanaan lama. Maal malakul mawti? Dila addunyaa kana. Ee akkami waliin ga'uu dandeessa? Keessumaan ce'aa bulaa. Akkami waliin ga'uu dadhaba? Rabbiin ni laaffiseef jee bar inni bakkaan jedhe huban. Akkuma nama nyaata qorii keessa akka neef duratti argu nyaata qorii keessa bakka waan irra jiran gubbaa irra fa'aa akkanuma qutqut godhee guuruu hin dandeessu ofe akkasuma guura akkas daran gaa inni bani nuti bani aadamuu akkasii waa akkana guuruu dandeenyaa mire warra bakka takka dhumuus akkana wajji fuudhuu dandeenya. Akkuma qorii takka keessa rabbi godheef addunyaa tana guutuu wal bira jirti hundi waan ruuhee qabaa hunda isumaa fuudhaa bara. Waan ruuhee qabaa hunda bani aadam qofaa miti. Bineensa garaa qaduu kana isumaa guuraa bara. Malakul mawtuma ka guuru. Ajaa'iba kun dandeettii Rabbi dalagaa Rabbiiti jenneeni. Hayyee Allahu Rabbiin yatawaffal anfusa kan ruhee teeysan fuudhu bar. Hiina mawtihaa gizee qaaxaroon sii geeyse. Wallatii lam tamut isiin duyniis Rabbiin ni fuudha. Fi manaamihaa hirriiba sii keeysa fuudha. Akkana jaa afaan Oromootiin katabadha. Wallatii lam tamut isiin duyniis ni fuudha. Fi manaamihaa hirriiba sii keeysa fuudha. Hirriiba keeysatti ruuhee tee ni fuudha. Ruuhee tanaan lama ruuhal hayaatii fi ruuhal ihsaas jaan. Ta waa beeytuu fi ta jiruuti. Ruuhal ihsaasi sirraa fuudha halkan hogguu raftu. Ta waa beeytu sun kutte. Muhammad Muhammad jaan amma fedhan si dhadhawan. Hin dhageessu kaa kutte ruuhal ihsaasi sanii kute. Ruuhal hayaatiin ammoo ta jiruu qaamni kan kee numa lulatu suma keeysa jirti. Guututti hin fuune. Ruuhal ihsaas ruuhee waa beeytu jechuudha. Wallatii lam tamut tan hin du'in ni fuudha. Fii manaamihaa hirriiba keeysatti fuudha ruhal ihsaasii isaa sun. Fayumsiku if bira ni hambisa duuba Rabbiin. Allatii qadaa alayha almawta tan du'a irra murteeyse if biratti hambisa jechu. Ta du'a irra murteeyse if biratti hambiseeti ruuhal hayaatii isaatiin itti ol fuudha ajaa'ibna. Ruuhal ihsaas if bira hambiseemi ruuhal hayaatiin isaa dhuftu hoggu jee achumaa taanis keessaa baate akkuma rafu jiru kute hajaan suni kun akkuma rafetti keessaa kutti kuttila. Fayumsiku allatii qadaa alayha almawta ta guyyaan sii gee ati har'a gadi deebitu asumaaf ta'ii kuma jedhaniin ati laali har'a asumaaf hime xiqqoo asuma teessa ati asuma turte achi tursiisan. Dhandhame akkamatti dhandhamu dhandhame inni isi ati ni garte isa taatee garte inuma cinqata gizee irraa fuudhamtu san gizee irraa fuudhamtu san namni yoonii fi hirriiba keessa fe'amee fe'amee cinqate hin cinqatu dubara fuuttuu jirta maa cinqattee osii jalli taare malayyaa du'a sumaa rafu jiru fa dhagaan kololaatee gaaraa dhufa. Si rafu jiru kololaatee dhagaan qarree irraa ka'ee manni qarree irra jira. Hirgim sirra jira. Hogguu lubbuun si qucaacamtu sun laalaa suma dhageemte. Abbaattuma dhageemti walirra laaftu malee ni laaffisaaf gara Rabbii. Yoo laaffisaaf hoo maal maaliif cinqattanii maaliif dhabdanii fuudhu? Yeroo Rabbi laaffiseef. Ammoo laalaa du'aa hadhaa du'aa namuma danda'ama. Xiqqaattu guddattu. Bajaja gogu si godhe sun ati sakaraanni kan kee wayi taate numa jinqatta. Manaama keessattuu numa jinqatanii ogu si jinqata. Gaari. Fayumsiku allatii qadaa alayha almawta. Tadu warra murteessee bira hambiseeti ruuha hayaatii isaatti ol fuudha. Dhagiyaa akkasi qabadha. Akkuma dhagaan irra kufefatti. Nam meeqa nam sadii fakkaate fixee ol qabda gonte keenya dhagaa. Isaanumaa rafu jiru. Goojjoo gubbaatti ka'ee hirgim. Achuma cal godhe. Matuma isaanii kana qaqqabee. Ganama akkasitti dhagaa qotanii jalaa guuran. Fayumsiku allatii qadaa alayha almawta dhamma jirre. Warra guyyaan isaanii ga'e qaaxaroon isaanii ga'e isin har'a gadi hin dachaatanii tura asuma jedhanii. Taan isin ol finna. Taaftee ol finna. Asuma ta'a jedhanii. Akkasitti taan itti ol fuudha lafa. Wayursilu al-ukhraa, ta qaaxaroon siin gahin gad lakkisa Rabbiin gad dachaasa. Ilaa ajalin musammaa hamma qaaxaroon sii geessu gaduma dachaasa guyyuu laal. Halkuu oluma guura gaduma dachaasa oluma guura gaduma dachaasa warri qaaxaroon geesse achuma oli hafa. Fayumsiku allatii qadaa alayha al-mawta ta du'atti murteeyse if biratti hambisa. Wayursilu al-ukhraa taan gad dhiisa. Ilaa ajalin musammaa hamma qaaxaroon isaanii geessitti jeeboo. Eessa ru'ee moo manaama keessatti oguu garii hin agartu nama du'e fa'a jaraa wal argu jirtan dhayita jechuudha. Inna fi dhaalika la'aayaatin liqawmin yatafakkaruun jaa Rabbiin guyyaa raftus akkasuma yogguu raftee hunda ru'een tee fuudhamtu. Inna fi dhaalika isin ajjeesuu kana keeysatti la aayaatin gorsaa daliilaa jira jechu. Takkaa'u isin raffisee isin kaasuu keeysatti la aayaatin gorsaa daliilaa jira jechu. Akkuma nu raffisee nu kaasu kanatti eega duune eessa akhiran nu kaasa gorsaa keessa isinii jira jechu. Eenyuufi gorsi jira? Liqawmin yatafakkaruun. Warreen gad lallaaluuf gorsaa keessa jira. Inna fi dhaalika la'aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Am ittakhadhuu min duuni Illaahi shufa'aa'a qul awalaw kaanuu laa. شيئا ولا يعقلون. أكس أم اتخذوا سني قدتني بل اتخذوا جيتشو سني قدتني من دون الله ربي قد شفعاء مغنت سينا قدتني warra Rabbi bira magantaa nuu seenuu jaanii sanamoota taaboota kana godhatani. Qul jii yaa Muhammadoo awalaw kaanuu osoo tahanii jiranii moo laa ya'qil laa yamlikuuna shay'aa wa takka ka harkaa hin qabne osoo tahanii jiran warra waa takka harkaa hin qabne osoo tahanii jiranii moo jee. Awalaw kaanuu osoo ta'anii jiranii moo laa yamlikuuna shay'aa ka waa takka harkaa hin qabne osoo ta'anii jiranii moo jee walaa ya'qiluuna ka aqlii hin qabne osoo ta'anii jiranii moo jee suni isin godhattanii gaa jechuudha. Ummata aqlii hin qabne kanaan nu shafa'an jettanii gaa jechuudha. Ummata ruuhee hin qabne kana ammoo haa yoo ruuhee qabaatanii warra waa takka harkaa hin tarre kana ammoo Hayyee waa karaan jirtan jechuu bar. Am ittakhadhuu sani godhatanii jarri kuffaaraa kuni min duunillaahi Rabbii gaditti shufa'aa'a gabbara shufa'aa'a maganta seenoota godhatani. Qul jii Muhammadow awalaw kaanuu osoo ta'anii jiranii moo laa yamlikuuna shay'aa ka waa takka harkaa hin qabne osoo ta'anii jiranii moo walaa ya'qiluuna ka aqlii hin qabne osoo ta'anii jiranii moo jii. Qul jii Muhammadow lillaahi shafaa'atu jamii'aa magantaan cuftinuu Rabbumaafi Rabbiin eyyamu malee hin arkatan jiini magantaan cufti hoggu jee tan nabiyyootaa tan malaykootaa ta awliyootaa hundinuu Rabbumaafi taate yoo Rabbi heyyame malee Rabbumaa amrii itti qaba yoo Rabbiin hayyame malee bar magantaan seenanii jechu. Isaan kaayee wanni gabbaruuf maa na'buduhum illaa liyuqarribuunaa ilallaahi jedhan. Haa'ulaa'i shufaa'aunaa indallaahi jedhan. Jara kanaan magantaa Rabbiin nuu seenaaf gabbarra malee waa birii miti jedhan jedhe. Hogguusi Rabbiin boo magantaa Rabbii harkaa qaba. Magantaa Rabbiin nama heeyyamuuf qaba. Warra shirkiitiif isa nama hundaaf hin heeyyamu. Taaboonni kun ifiifuu qoraan ibiddaati. Mee kami isin shafa'an gaa? Oduu waa takka isin harkaa hin qabne isin nu shafa'an jettanii qabattanii jeen. Oduu aqlii hin qabne moo jeen. وإذا ذكر الله أكسي له ملك السماوات والأرض موتمان دجي سمي ربمافي ثم إليه ترجعون ديبين كيسن قمساتي قل لله الشفاعة جميعا مغنتان شفت رب ما في تاتجيني له ملك السماوات والأرض موتمان دجي سمي رب ما في ثم إليه ترجعون ديبين كيسن قمساتي جيني نمو فلسات ديتت. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. أكن جاء وإذا ذكر الله رب نقا دبتمي وحده خبائسه كبر من رب مقف يقوى تيتجي. Ka gabbara haqa godhate Rabbuma qofa jettee yogguu Rabbi qofa ati dubbatte tawhiida dubbannaan ishma'azzat suntuurte je ni suntuurti quluubu alladhiina laa yu'minuuna bilaakhirati qalbiin warreen aakhiratti hin amaninii ni suntuurtiya akka tokko girrib jettii bar warri aakhiratti hin amanin funyaan iitaawawwi qalbiin warra aakhiraan dhugoomsinii ni suntuurti funyaan isaaniitii iitaawa akka tokko funyaan ol qaqqabanii barii. Wa-idhaa dhukira alladhiina min duunihi warri Rabbii gadi gabbaramu hoggu faarfame waan Rabbii gadii kana hoggu faarsite idhaa hum yastabshiruuna gammachuu didib didib ja'anii ni gammaden jee awliyaa ati yaammachuun ni jirti yoo jette gammaden jee yoo akkas ja'a silaa akkas ja'anii jechuu bar awliyaa yaammachuun hin jiru Rabbi malee hoggu jetteen ee akka tokko qonyuuf jedhanii funyaanii taa'an jee lola aarii. Rabbi malee jennaan lolan. Waa gabbaruun Rabbii gaditti taatee kun awliyaan nama shafaatii osoo jetteefi gammachuu gatiif dhaban jeene ba. Maalumaa si cinqee isaan gammachiiftaree jeen baaxila dubbanne baaxila dubbattee silaa nama gammachiiftaare hin ta'uu jeen Rabbi. Hayyee. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. قل جي يا إرجما في محمد اللهم يا الله يا الله جي اللهم يا الله كس جي اللهم يا ربي يا ربي هو فاطر السماوات والأرض يا خن تربن دجي سمي أومه. Yaa kan dachii fi samii tana uume, yaa kan dachii fi samii tana uume, yaa kan torban dachii samii kana uume. Caalima alghaybi washahaada, yaa beekaa waan dhihoo fi halaalaa, yaa beekaa waan dhihoo fi halaalaa. Anta tahkumu, ati firdi godhuu jiraatta, bayna cibaadika, idduu gabroottan keetii firdii godhumaaf jiraatta, fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waan keessa wal dhaban keessatti, diin isaan keessa wal dhaban kana sumaaf firdii godhuu ta'a. Yaa Rabbi, gaa guyyaa qiyaamaa sumaan namuu idduu firdii godhuu ta'a jii jarri eega itti himtanii didan, itti himnee nu didanii, yaa Rabbi, akhiraa sumaa gargar nu baasaa, haqa kan ijiif irraa Rabbumarra dhiisi jee. Yaa Rabbii koo, sumaa haqaa murteessaa, sumaa gargar baasuu jiraata, wal keessa gadhiiftee ka godhuu teessu sumaaf beeka. Yaa Rabbi jii gama Rabbii hirkisii. Mu'minaa kaafira waluma keessa gad lakkifte gaye. Yaa Rabbii koo, sumaa firdii godhuu jiraata, akkatti gargar guurtu sumaaf beeka gaajii Rabbitti hirkisi. Ihdinii lima ikhtilifa fiihi min alhaqqi jechuudha. Yaa Rabbii kiyyaan na qajeelchi waan ummanni keessa wal dhabisanii fi ayyee. Ihdinii lima ikhtalafuu fiihi min alhaqqi, kas jee kadhate nabiin. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلفوا فيه من الحق بإذنك. Akkas jee kadhate nabiin. Yaa Rabbi, ati kadechiisan kan waan nu dhiyootiif waan nurraa halaalaan mara beektu, yaa Rabbi, ati sumaa firdii godhuu ta'a idduu khalqii keetii waan keessa wal dhadhaban kana, khilaafa baay'ate kana, wal dhaba kana sumaa firdii idduu godhuu ta'a. Abbaa haqarra jiruufis galata galchitee, abbaa baaxilarra jiruufis sumaa galata galchuu ta'a. Yaa Rabbi, anti yaa na qajeelchi waan ummanni keessa wal dhabe kana gama haqaatti. Yaa Rabbi, na qajeelchi. Arini alhaqqa haqqan, haqa haqa ta'uu na garsiisi, jala na deemsisi, baaxilaas baaxil ta'uu na garsiisi, irraa na fageessi jii hadhuu jechuu. Keessi dubbii laal, keessi dubbii akkasii adaba godheeti, adaba godhe. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة، وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. ويدبين ربي نمامي ويتي، ويدبين ربي نمامي. ولو أن للذين ظلموا، odoo kaafirtootaaf tahe، ما في الأرض جميعا، wanni dachii keessaa hundi odoo isaaf taate, odoo warra kufrummaan lubbuu isaanii miidhe kanaaf horii addunyaarraa kana hunda kennaniif, guyyaa qiyaamaa kun inni ibidda seena. ومثله معه، hamma addunyaarra jiru kana takka illee osoo itti hidhaaniifi، لافتدوا به، silaa ifiin furti, ifiin ni baafti, silaa fidee ifiin gooti jee bari illaa ceolloottu. Dila kanaan kan naan jettee illaa ceolloottu, azaabuma kanarraa yoon bahe hunda wali qabaanarraa fudhaa uma itti jee. Guyyaa sun illaa ceolloottu akka har'aa kanaa miti. Har'a sadaqaa kan nadhaa itti hin kanna hin eeyyamtu lubbuun tuni. Guyyaa qiyaamaa immoo waan dachee irra jiru kana hunda ammas sakaa itti daanee ifiin bitu yoo inni ifiin bituu hin laacceellottu, ifiin bitti jeerraan qeebalamu malee nin qeebalamne malee jechuudha. لافتدوا به، silaa ifiini furan، من سوء العذاب، hamaa cazaabaa irraa silaa ifiini bitan، يوم القيامة، guyyaa qiyaamaa. ولكن لا يقبل منهم، ammoo irraan qeebalamu malee jechuudha. وبدا لهم، isaan mul'ate duuba، من الله، رب irraa، ما لم يكونوا يحتسبون، waan isaan hin herreginiin Rabbi irraa isaan hin mul'ate. Akka isaan hin seeyinii isaan mudate way, akkan seeyinii bar isaan mudate, akkan seeyiniitu isaan mudate way, meefirraa dhiis akkan seeyinii mudate. Taabota sanamni keenya kun, awliyaan keenya nu shafaatiidha seeyanii, akka isaan hin seeyinii isaan mudate, shafa'aa isaa dhaban, jannata nu naqa seeyanii azaaba, jannata nu naqa seeyanii azaabaan azaaba isaan geeyse. Way, dubbiin akkan seeyinii isaan mudatee bar akka isaan hin yaadinii itti mul'ate bar, akkan seeyinii mudatee bar ifuma jalaatti mul'ate. Kasaaraan ifuma jalaa seellaa kasaaratti hin jiraan, akkuman seeyin tokkotti mul'ate. Wallahi, akkan seeyinii isaan mudate way, akkan seeyinii isaan mudate. Tanaafu tawhida fiqqir hin dhiisinaa jechu jira bar. Rabbiin akkan seeyinii isin mudachuu ta'a alla akkanaa waa se'an, akkaan hin seeyinin na mudate, meef irraa dhiisi nama jiru nagarre, nama tokko nama garii garii akka inni yaade malee itti taate wanni gari. Akkaan baasee baasee horii horiin sun itti kasaaraa ta'e deebi'ee wanni sun kasaaraa eeguu irra deebi'e hooma hin dhiise akkaan hin seenin na mudate. Jeekkati yaaddaa bara. وبدا لهم isaanin mullate سيئات ما كسبوا hamtuu waan dalaganii mullatte, qixaanni hamtuu dalagaa isaanii. وحاق بهم isaanii qubate ما كانوا به يستهزئون عذابni isaan hanjamaatti godhan sun itti qubate, عذابni isaan hanjamaatti godhan itti qubate. Ayyee, فإذا مس الإنسان ضر ilma namaa kana miidhaan takka ogu tuqe, miidhaan takka rakkoon dhukkubni faan, دعانا nu kadhataa bar jabaate kaafira. ثم إذا خوله duuba Rabbiin ogu kanneef نعمة منه tola isarraa ta'e, قال ni ja'a ilmi namaa kun kaafir, إنما أوتيته على علم ja beekumsa kiyyaaniin kennamee daddalagadheetiin akkatti dalagatan beekeetiin dalagadhee barii jaaji. بل هي فتنة jaa Rabbi. بل maal akkatti dalagan beekee hirkateemi, هي فتنة mokkorriif itti kannine takkaa'u Rabbiin haqa godhachuu kiyya na beekeen naa kanne na karaa jiraaf na kanne jaa. بل maal karaa jiraaf maal karaa jiraachuuf itti kannineemi, هي فتنة mokkorriif itti kannine jaa Rabbi. ولكن أكثرهم لا يعلمون irra hedduun isaaniin beekan malee mokkora Rabbii kana. قد قالها dalaganneer kannee kana dhugatti jee الذين من قبلهم warri kuffaarota Makkaa kana duraatuu ja'an. Qaaruun faadha ee dalagadheetin harkadhe boojee bar Qaaruun. فما أغنى عنهم irraan duroomsine ما كانوا يكسبون horiin isaan carraaqanii walii qaban sun waa takka azaaba Rabbii irraan duroomsineef. Qaaruunuu horiin isaa homaan gooneef. Qaaruun ifoo horiin isaa homaan goone azaaba duraan baafne la ha ammaa kunis yoo qoqqooqe akkasumaan godhe jee. فأصابهم isaan tuqe سيئات ما كسبوا qixaanni badii balleessaa isaan dalaganii, qixaanni shirkii kufrii isaanii isaan qabe. والذين ظلموا warreen kufrummaan lubbuu isaanii miidhe من هؤلاء kuffaarota Makkaa kanarraahis سيصيبهم gana isaan tuquuxa سيئات ما كسبوا qixaanni hamtuu waan dalaganii gana tuquu jiraata. وما هم بمعجزين isaan Rabbi dadhabsiisoon ta'ane, Rabbi duraa baafatoon ta'ane, waa Rabbin dadhabsiisanii barii goda feetettu na jalaan bahan. أولم يعلموا beeyne isa jarri kuffaarotaa kun ta qabeenyaan dhaaddatu kun haqa godhannee Rabbi nuu kanne kajuusu hin beeyne. أن الله Rabbi يبسط الرزق dhihata ni bal'isaan beekani لمن يشاء nama fedheef ni bal'isaan beekani ويقدر ka fedhee sitti xiqqeessaan beekani. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون إن في ذلك abbaa fedhe xiqqeessee ka fedhe bal'isuu kana keessa لآيات gorsaa daliilaa jira لقوم يؤمنون warreen Rabbi dhugoomsuuf gorsaa keessa jira. Kun dalaguma Rabbiiti. Ayyee, gorsumaa keessa jiraaf. Abbaan tokko kan humna qabu dhabeeti lallaafaan daciifni tokko horii hirkata, ka beekumsa qabu tokko dhabeeti jaahilli wallaalaa waa harrii qumbeeti tokko baan horii hirkata. Huwwee farsamoon jira dalagachuu beekuuf waa harkatanii jira. Abbaan Rabbiin nama fedhe bal'isee akka fedhetti xiqqeessa. Kun dubbiin gorsa iddaanuu Rabbiin akka fedhe godha, gorsumarraa fudhattani malee kun waan farsamoon argatanii miti. Ka fedhe Rabbiin itti xiqqeessa, ka fedhe Rabbiin itti bal'isa. Yaa baasii nu bal'isimee siitu dureessa akka jechuudhani. Yaa Rabbi, ka fedhe xiqqeessee ka fedhe guddiftaa nu bal'isi jechuudha. Yoo suuta deemtee teesin dabartu, samii baratuus deeman gartu. Yaaboo culullee laaltee qocaan agartu. Yaaboo culullee laaltee qocaan agartu. Yoo ni'ima harkattees Rabbiin shakkarii, yoo dhabdees itti sabbarii. Yaaboo aybii Islaamaa gartu sattarii. Yaaboo aybii Islaamaa gartu sattarii. Yaaboo aybii Islaamaa gartu sattarii. Yoo ni'ima harkattees Rabbiin shakkarii, yoo dhabdees itti sabbarii. Yaaboo aybii Islaamaa gartu sattarii. Yaaboo aybii Islaamaa gartu sattarii. Gaafa abbaalleen deebi'ee rafuu, dalagaan ofii namarraa nafuu. Yaaboo eenyuma gargaarsa namaa ta'u. Yaaboo eenyuma gargaarsa namaa ta'u. Gaafa waan jawaabtu si eeganii afaan hin beekne. Diineen si kadeedanii yaa aboo Islaama ta'uu sirraa eeganii. Yoo jawaabni kee tole nagayaa yoo sirraa badee jilmaan si gayaa yaa aboo gaafas aanaan kee yoom si dhagayaa yaa aboo gaafas aanaan kee yoom si dhagayaa. Rabbi nijaa nu haa baasu. Aamiin. Warra ni'imaa horkate shakkaru Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Warra dhabellee shakkaru Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Rabbi nu dhoorke. Aamiin. Warra shukrii beeku nu haa godhu. Aamiin. Nama kheyrii dalagu nu haa godhu. Aamiin. Nama gaarii hojjetu nu haa godhu. Aamiin. Aboo amiin jaadhaa. Aamiin. Magani warra kheyrii dalagu Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Warra shakkaru Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Nama kafru Rabbi nu hin godhin. Aamiin. Dhukkuba nurraa haa qabu. Aamiin. Itti guddisin kaadis. Akkanuma waliin deebisi. Dhukkuba nurraa haa qabu. Aamiin. Akkasuma dhiisi. Waa dhabaan nurraa haa qabu. Aamiin. Wal dhabaan nurraa haa qabu. Aamiin. Nagaa biyya teenya haa godhu. Aamiin. Biyya nagayaa nu haa godhu. Aamiin. Beewasaan dhabama. Aamiin. Khayriin harkama. Aamiin. Dhaggeeffattoonni haa milkaa'u. Aamiin. Darasaan haa milkaa'u. Aamiin. Sheeknillee haa milkaa'u. Aamiin. Ammallee dura na haa milkeessu. Aamiin. Isinillee isin haa milkeessu. Aamiin. Mee si haa milkeessu naan jedha. Si haa milkeessu. Aamiin. Si haa milkeessu. Aamiin. Si haa milkeessu. Isinis Rabbi isin haa milkeessu. Aamiin. Allahumma aamiin. Aamiin. Waan jaalattanii walii isin haa baasu. Aamiin. Waan jibbitan duraa isin haa baasu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Rizqii bal'oo walii si haa baasu. Aamiin. Ilmii bal'oo walii si haa baasu. Aamiin. Jaartii raasiyaa walii si haa baasu. Aamiin. Tan teessu tan deessu. Aamiin. Adda Rabbii lafa keessa. Aamiin. Yaabtu dafii. Aamiin. Laaltu dasii. Aamiin. Tas hin kilaafne. Aamiin. Tas hin aarsine. Aamiin. Tas illee hin daarsine. Aamiin. Tas hin wareersine. Aamiin. Tas hin iraarsine. Aamiin. Rabbi isin haa kannu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Jalloos nu haa qajeelchu. Aamiin. Goggoytuu nu haa jiisu. Aamiin. Shamarran qara ofiis. Aamiin. Nasiiba haa tolchu. Aamiin. Gurbaa qooqaa. Aamiin. Diinii duniyaa qabu. Aamiin. Akhlaaqa qabu. Aamiin. Kan Rabbi sodaatu. Aamiin. Kan si jaalatu. Aamiin. Kan sii beeku. Aamiin. Kan sin aarsine. Aamiin. Kan sin daarsine. Aamiin. Kan sin boochifne. Aamiin. Akkasii Rabbi si haa kadhu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Kan si boochisee warra keessan sin geessine. Aamiin. Ka gammachuu warra keessan si geessu. Aamiin. Hoflaa taphaa warra keessan si geessu. Aamiin. Makiinaan fuudhee si geessu. Aamiin. Miilaanis deemaa si geessu. Aamiin. Akkasii Rabbi isin haa kadhu. Aamiin. Ijoollee amiin jaadha. Aamiin. Yaa Rabbi isin haa kadhu. Aamiin. Dhiiraafis qoqqooytuu. Aamiin. Rabbi isiniin hin dhibin. Aamiin. Ee ka fuudha fedhallee Rabbi laaftumatti haa godhu. Aamiin. Laaftutti isin haa godhu. Aamiin. Een godheef Rabbumaa godheef boo kana mucaa kajaan Rabbi isin haa godhu. Aamiin. Eenyumaa godheef Jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Eenyumaa godheef jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Xayyaara Makkaa Madiinaa qulfii si haa baafachiisu. Hagammaan duraa laffaatee haala si haa baafachiisu. Hagammaan duraa laffaatee haala si haa baafachiisu. Eessuma harkatee Jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Eessuma harkatee jaanii wal si haa gaggaafachiisu. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa jaarrachiisu. Rizqii babal'oo si kennee fooqii si haa jaarrachiisu. Eenyumaa godheef kajaan isin haa godhu. Aamiin. Rabbumaa godheef warra jaan nu haa godhu. Aamiin. Naa isinillee Rabbi nu haa godhu. Aamiin. Sheekha kana eenyumaa godheef Rabbumaa godheef kajaan na haa godhu. Aamiin. Isiniifillee Rabbi haa godhu. Aamiin. Allahumma aamiin. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Ol godheetumaan Tumaan kadhadhaa ganjeemaa fi nasaasaa. Ol godheetumaan kadhadhaa ganjeemaa fi nasaasaa. Si harkaa haayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa. Si harkaa haayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa. Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Ijoollota keenya ka biyya alaa jiran hunda haa milkeessu. Aamiin. Ka biyya keessaatis waan ala barbaadan asuma Rabbi haa milkeessu. Aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Ka biyya alaatti hidhaa jiru hidhaa haa baasu. Aamiin. Ka karaa deemee rakkachuu jiru rakkoo haa baasu. Aamiin. Allahumma aamiin. Aamiin. Addumaan fagaanne Fagaanne malee wal bira jiraa garaanii. Addumaan fagaanne malee wal bira jiraa garaanii. Kadu'ee yoo taate malee walitti deebisaa Rahmaanii. Kadu'ee yoo taate malee walitti deebisaa Rahmaanii. Nuti kun Alii waliiti waan qabnu dhugaa waliiti. Nuti kun alii waliiti waan qabnu dhugaa waliiti. Rabbummaan nu haa milkeessu. Rizqii tan irraa oliitti Rabbummaan nu haa milkeessu Rizqii tan irraa oliitti. Yaa Rabbi rizqii fidiifi fidii manannaa naqiifi Yaa Rabbi rizqii fidiifi fidii manannaa naqiifi Ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhiifi Ta duraan afaan dhabdellee afaan itti naa godhiifi. Waan afaan dhabdan hunda Rabbi afaan nutti haa godhu aamiin. Waan gaafa duraa jaalatte itti ba'uu dadhabde hunda Rabbitti si haa baasu aamiin. Nama waan jaalatu qabaa bara. Tokko dalaga jaallata, tokko fuudha jaallata, kaan illeen ilmi jaallata. Hunda waliin Rabbi isin haa qabu. Ilmis, dalagaas, fuudhaas, heerumaas bakka takkaa Rabbi isin haa qabu. Allahumma aamiin. Ka fuudhee jirus Rabbi manatti haa jaaru. Sheekaliifis manatti haa jaaru. Abbo manatti haa jaaru. Fuudhee mislaawu. Akittuu fuudhee mi. Akittuu citeenii mi. Ee manaas itti haa kutu. Manaas Rabbi itti haa kuchiisu. Yaa Rabbi aamiin. Wajjinillee haa horsiisu. Wajjinillee haa tursiisu. Allahumma aamiin. Akkasaa taane jettanii immoo daaraan ta'ina. Ati boqonnaa garaa. Nama jiru kanan taatuufi. Haaya isa Rabbi itti haa jaaru. Rabbi manas itti haa jaaru. Ni danda'a si haa jaaru. Yaa Rabbi aamiin. Isinillee haa horsiisu. Isinillee haa tursiisu. Yaa Rabbi aamiin. Ka fayyaa hin qabne nu haa fayyisu. Qabbana dhabama nurraa haa godhu. Aafiyaa argama nu haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Rabbii guddaan. Nu dhaabi kee lallaaba nun dhaabinii fuulli namaa azaaba yaa Rabbi nuu kannimee tee kan hin qabne hisaaba yaa Rabbi nuu kannimee tee kan hin qabne hisaaba. Rabbii guddaan. Nu dhaabi kee lallaaba nun dhaabinii fuulli namaa azaaba yaa Rabbi nuu kannimee tee kan hin qabne hisaaba yaa Rabbi nuu kannimee tee kan hin qabne hisaaba Yaa Rabbi nuu kannimee tee kan hin qabne hisaaba. Rabbii guddaan. Nu dhaabi kee jallaaba nun dhaabinii fuulli namaa azaaba yaa Rabbi nuu kannimee tee kan hin qabne hisaaba yaa Rabbi nuu kannimee tee kan hin qabne hisaaba. Fuulittiin Jira jabduu fuulittiin jira jabduu abshirnaan jee yaa Rabbii kiyyan dabduu abshirnaan jee yaa Rabbii kiyyan dabduu. Abbaa keetiin kun jira, obboleessa keetiin kun jira. Walirraa Rabbi haa baasu. Balloo walii haa baasu. Rabbii bushraa walloo. Loo Rabbii bushraa walloo yaa Rabbi guuti muraada jaalalloo keessa isinaa kaayyatu dheeraa Rabbii balloo keessa isinaa kaayyatu dheeraa Rabbii balloo. Way dheeraan isaa balloo keessa nu haa kaayyatu. Za'aan narraa Kuttee harma turuun dhagahu tootiin yaadee tootis yaaduun dandayu kan namaa yaadu yaadee amma seenaa dhagahu kan namaa yaadu yaadee amma seenaa dhagahu. Rabbi nu haa dhagahu. Tantaane seenaa Diduu tataatu si haa fidu tantaane seenaa diduu tataatu si haa fidu milkii Rabbirraa dhuftee walafaan nu haa fidu milkii Rabbirraa dhuftee walafaan nu haa fidu Rizqii Rabbirraa dhuftee walafaan nu haa fidu walafaan nu haa fidu. walafaan nu haa fidu Ilmii Rabbirraa dhuftee walafaan nu haa fidu Ilmii Rabbirraa dhuftee walafaan nu haa fidu Rizqii Rabbirraa dhuftee walafaan nu haa fidu. Obboleessi Daawwitii tuttuqeen tureessini obboleessi daawwitii tuttuqeen tureessini riskii kan namaa jiru rabbuma dureessini riskii kan namaa jiru rabbuma dureessini. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi salaamii maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi salaamii namuu milkaa'u eeggalaa haalaan isaa tamaamii namuu milkaa'u. Tamaami. Namuu milkooyne gallaa. Haajaan teenyaas tamaami. Namuu milkooyne gallaa. Haajaan teenyaas tamaami. Haajaan teenyaas tamaami. Haajaan teenyaas tamaami. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك وعلى عباد الله الصالحين.